واتكيسين قالوا تلو قول السومالي خناتي جيجيكا سومالي خناتي ميالي سومالي خنا قراد آمولي سومالي خنا بالي سيقل قراد آمولي سومالي فرماتي أسيمال سينجا إيه أسيمال سينجا بروان بورا نجام تكوتو التراجرا ما شاء الله يو سينا أرومون ما قرأتي قالج أما سوي وانتي هاي لفدا قوي فيدي نتاي لفدا ديس نفتوك أرومون هاي أروموتي شمام مرشاديس نفتوك هاي أروموتي غرو دوغان جرتو فيديو ميديوم OBN nirra taa'u kana gaafa wayyaaneen harkaa qabdu san sheemaan marrashaat irra taa'ee exactly miidiyuma inni irratti akkas jedhe maquma jijjiirame malee miidiyaan hin jijjiiramne bara televiziyoonuma boqqolloo kana irra taa'ee sheemaan marrashaat Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa sigale dhalataan carcaritti jedhee inni dubbatu sigale televiziyoonuma inni irra taa'ee Hayilee Fidaa jee kana irra taa'eeti qubee kana jedhamtu naa uume sigale kana hunda nu barsiisaa ture kana hunda gaamee keessa babaanii ilaalla sigale maaliif hoggii qaallicha marmeela udaanii kutee marmeela udaanii kan inni ajaan uummata Oromoo balleessu kana qulqulleessuun dirqama keenyaa jechuudha saniifuu dhufne isin maal gootan sheer gootaniiti waliin gaggeessanii jechuudha akkuma beekamu gaa Oromoon bilisoomtee heje ummata Oromoo first over opinion boojiyamtuun wayyaaneen gartee barandarraa guurtee jaaratte bilisummaa ummata Oromootti nimtu ummanni Oromoo bilisummaa jala muree sirribbee qaayee silaa bilisummaa khayimuu qabu ummata kana ummata gartee aboonuti bilisoomne jijjiiramni dhufe jireenyi keenya fooyya'ee nageenyi keenya fooyya'ee poolisiin gartee sassaabbii gibiraa hundinuu fooyya'ite daangaan keenya nuu kabajame please nun jeeqinaa jee ummataa himachuu qabaa jechuudha bilisummaa kana harkatu ummata malee sigale bilisummaa sirni sitti nimuu jechuudha sigale kun doomaan gaa kutaa torba kutee markaatto doktorummaa bitatee doktara ta'e waan kana gartee yeroo hunda nuti akka beekumsa qabne waan itti dhiyaannee beeynu jaawarilleen isinumaa fi maa ture jechuudha namichi beekumsa qabu irrina beekumsa qaba san gubbaan kiniina fudhata isinumatti himna siiqa kiniina fudhatee dhufa akka gootaa fakkaatee ijaba baasa hijibaan guyya tokkoon yoo tikireen ichi gakkaate albaatii qofoo guutu sigale bilisummaa tana silaa waan harkate kana ummata ka harkatu mootummaan kun gartee nageenya nuu kabachiise daangaa keenya nuu eeysise nageenya nuu buuse jireenyi keenya ka duraan qarshii 10 ture amma 20-30 galiin teenya akkasitti ol deemaa jirti saniifuu jijjiiramni dhufe ji'ee ka labsachuu qabu ummata silaa sigale ummanni garuu faallaa sanii maal labsachaa jira yaa rabbi eeysumaa tikiree sanitti sirnuma dabre san yaa rabbi tikiree gafne mallas zeenaa kun namni du'en galu akkami dhiifama gaafannaa jechuu jira sigale ummanni sigale tikiree jarjarree bineensa tikireen hiitee irra teessu jaldeessa tikireen hiitee irra teessu wadala tikireen hiitee fe'achuu jirtu hidharraafitti hiinee wadallii fi jaldeessi midhaan nu harkaa fixee jechaa jira ummanni faallaa sanii gabbeeti bilisoomne tanii ija dhuga akka shayxaana bilisoomne yaa shayxaana jechuun ka dhiiga gannaqu ka dhiiga dhugu ka bultii diigu ka ilmoo gudeechisu ka mana barumsaa diisisu ka gartee abbaa gadaa guutuu rashanu ka hayyoota guutuu rashane wallaaltoota mana guuttatu sigale ka dardarri dalagaa dhabee gartee kara Suudii Miilaan osoo deemuu qurxummii nyaatamu kara Liibiyaa osoo deemuu gartee qurxummii nyaatamu amma lubbuun rakhishte addunyaa irratti lubbuu uummata Itoophiyaati Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaa sablammii tikiree qabi Oromoo Affaar Kambaataa Walaayitaa warrachi keessa jiru kana lubbuu uummata Itoophiyaati tarakhishte
bilisummaan baanan tanaa dhiiroo bilisummaan shayxaanaa tanaga maaliif shayxaanni hoggiin inni gammadu hoggii bultii namaa diigu hoggii obboleessaa fi obboleettii wal lolchiisu hoggii maatii gartee adda facaasu hoggii ollaa adda facaasu hoggii biyya adda facaasu hoggii diina sii baay'isu gammadaa jechuu shayxaanaaf garuu bilisummaan tana ta'uu dandeessi jechuudha. Garuu bilisummaan ummataa qulqulluun bilisummaan beekamtuun sun tami dursa namni nageenya argachuudha. Sigale nageenya argachuu bilisummaan dura wahuma qabdu sanaa nyaachuuf kan ichi kaayyatte wayin bitattee uffachuuf tan dhalte barsiifachuuf tan horte gartee itti fayyadamuudhaaf nageenya argachuu qabda jechuudha. Bilisummaan duraa san ummanni baramma lubbumaan jiraannaa gatiin nagayaa meeqanii bitannaa jechaa jira ummanni Itoophiyaa. Bilisummaa dhiisi sigale. Amma kun doomaan gartee Oromoo bilisummaa barsiisuu dhiisi. Ummanni Oromoo gartee bilisummaa isaa sirriitti beekaa jechuudha. Bilisummaan maaliin madaalamti? Galii ati harkattuun jireenya sii fooyyeen daangaa sii qabateen nageenya sii bu'een alaabaa dhaabbatteen afaan keetiin tajaajilamu. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e moo Finfinnee har'a Amaaraa kennuu deemu Diredawaa har'a Soomalee kennuu deemu tanaatu gartee Oromoof deebi'e moo tana Oromootu gartee qabeenya kana fayyadamuu eegale moo wadala gartee ifi ergatu ashkara gartee barandarra wajji guddatan kakkasaa ol guuratee ummata kana cafaysiisu sigale malee bilisummaan Oromoon harkatte tamime mee takkanaa himi gaafii Oromoo tan inni deebise takkanaa himi osoon jijjiga nama harka jirtuuti Eertiraan teetii jaa bar namichi diina ummata Oromoo guutuu marsee Oromoo guutuu I don't know waan ummanni Oromoo kun godhe qaallichi kun gaafa du'ellee akka sabni Oromoo kun nagaan arkanne akka Oromoon gartee gaafa akkasii amma ummata Amaaraa kana maaliif wal amanuu dadhabnee akkana wal maddiyaan waan mililik dalageefi bir sigale wanni qaallichi doomaan kun dalagu jiru akka namni Oromoon amanne aangorratti Oromoon amanne akka Oromoof diinni baay'atu san godhuutu gartee bilisummaadhaan mee rabbi sodaadhu arra Soomaleen dur abbootiin teenya keessa baqattee duskannoo godhattee aabaa warratti dubbachuu jirru tana jaarte qubee afaan Oromoo tana irratti hin barreessinu tana tan itti wal arrabsitan tana isinii uumte Soomaleen sun arra harkaan feetu diina nu godhe sigale Suudaan akkasii jechuudha Keeniyaan akkasii jechuudha Jabuutiin akkasii jechuudha Eertiraan akkasii jechuudha keeysoo gartee walaayitaa fi khambaataa fi namni hundimmaa sodaafu samalee yaa'oo duraayyoo Oromoon nagee harkatte bar sabni guddaan lafa qabate nullee nageenyaan nuu bu'a jennee yaanne idaan ummata nagee buureessu jaanii akka Oromoo yaadan akka ganaafillee Oromoon aangoo dhufuun dandeenye akka namni saba guddaa kanarratti abdiin horan namichi kun san dalageeti seenaa saba kanaa balleessu jiramoo mee Oromoof hojjechuu jira keenya laala san gubba yoom san qofa keessa Oromoo caccabsee jechuudha waan amma dirqiidhaan wali suphu jiru tan baruma tokko dura namni kun mana Abaluu mana Arsii mana Harargee tiktookuma bar lafa seete tiktookuma mana Arsii dayta mana Harargee dayta mana Wallaggaa dayta mana Walloo dayta waliin jechuu eegalee jechuudha ummata eengadda waliif du'uu ture wajjiin du'uu ture ummata abbootiin isaa Harargeerraa ka'ee Baaleetti dhufe wajjiin qabsaa'uu ture Baaleerraa ka'ee haga gartee Khamiseen baatutti Walloo Wallaggaan wal keessa deemee waliin labsee wajjiin qabsaa'uu ture afaan godhee jechuudha dura keessa Oromoo caccabsee yoo Shawaa bira dhufe Hai isini balagisi janiiti bar namni isinitti akkana godhata isiniitu qabeenyi horate abiyyi isin fayyade janiin nakkaani way ani isini jechaan akkana jaajaan sigale hoggi Wallagga bira dhaqe
bari isinii biiroo guute wallaggi nama barate bakkayyuu isii jira jedhanii an duuba akkamiin godha isiniif jechaan gaafe gatii kafalu jira jedhan si gale yoo jimma bira dhufe an ilma keessanii an akkana ammaarreedha an miitirkishoo yoo arsii bira dhaqe bara adaamaa isinii guute jedhanii maarree jedhanii shawaan tun isiniin feetu wallaahi waan inni naasa'u tana guutuu qaallicha kana haasa'u si gale akkana jedhan oromoo guutuu wal shakkisiisee fixe awwalu abdiiti fi shimallis waliin dubbisanii bar amma wajjin dalagan si fakkaatee awwalu waan birootti hima shimallisitti waan biroo hima adaanechitti waan biroo hima alamuu sime waan biroo hima jechuudha keeysoo isaa tanaawu caccabsee fixee jechuudha doofaan bar namni bakka irraa dhufe tana jabeeffateeti gaachina godhatee silaa bakka biroo deemaa bakkuma irraa dhufe tanaawu daakee fixee jechuudha hagat akka gartee sangubbarraan community biyya alaa tana ta oromoo tana sigale sakkareeyyaa fi gartee faarsee bulaa kana gadhiiseeti sigale dachiisni kana maal jeeti waadaa minaal baata sigale allahu alam katabbii dhadhaa dankale sigale dhadhaa tokko dhufe biyya teenya allahu alam je nama na nyaatu rabbii beeka jechuudha sigale gartee durummaa allahu alam waada seeneetiif sigale community oromoo biyya alaa tana caccabsee fixee sigale haga kunu oosaa birrii kafalee fi sigale oosaan ka oromoo kun maallaqa fudhatee jan sigale ka amaaraa beey maganjee jalaatiti haga asitti gartee community oromoo hunda caccabsee instituutiona gartee sabni kun ijaarratee gartee wanti kun narraahimi diyaaspooraan kun walittiin dhufu hunda waawwaloon qabnu hunda caccabsee fixee jechuu keessa seensise oromoo hangan takka daareesse bu'aan inni daareesse tana wali guurree amma oromummaa diriirsu jirra jechuu rabbii fi hayyoota keenyaa fi waba wajjin galanne haa ga'u waan kana gartee itti caccabnee godhu jirra jechuu meemma saba kana godhuutu saba bilisoomsuu mee rabbisuudhaan bilisummaan kanaan ibsamaame bilisummaan hayyuu lagattee doofaa maxxanfachuun ibsamaan bilisummaan ummata gibiraan gidirsitee buusaa gonofaatiin buusii milishaatiin buusii raayyaatiin buusii maaliitiin sigale tokkicha qabu gurgursiiftee ummata hongeessitee kun umma mindaa hojjettootaatu guutu ummata irra dabalu yaa'anii jechuudha mindaa duraan mootummaan kafaltu bulchaa godinaatiifis si kafala prezidaantii si kafalaa fi jechuudha sigale mee bilisummaan kana oromoon kanaaf qabsaa'e arrabar kadhalate yaa rabbi kamittiin gara deebee jechuun jira hagaraa jiru dhalachuu dhiisi kadhalate akkamittiin gara deebi'aa jechuun jira bar sigale hangas takka if jibbee jira bar namni sigale gowwaan udaan garaa ulfaatu gartee humna siyaa jette oromoon inni bakka fi nyaatee quufee arabi emireet gartee baalee fi harargee kan hunda gurguree fi private jetii kennitee fi kanaan sosso'a namicha dheengadda harree oofu ifi bilisoomee waan namni hundi bilisoome siyaa jechuudha bilisoome siyaa jechuudha bilisummaan garuu kanaan hin ibsamtu jechuudha bilisummaa aadaan ta'e guddaan kee keessa kabajaan qabne abbaan gadaa keessa sirraa rashana namoota gariin arkaan ka goobana daacee maarreeyyuu goobana daaceetii fi inni abbaan tokko adeero ilmaan mililik joollee mililik kaduutee fi kajiruu wal galatoonfachuu jira goobanni daacee bar ka gadaa diigee isa ka dhufee gadaa rashan yoo eenyu abiyyimi obboleeyyan lamaan hangafaatiif haa qotisu yoo wal galatoonfatan isin maal surprise taatan meenaayima maal surprise taatan saniifuu uummanni keenya bilisummaa ummata oromootti namni himuu danda'u hin jiru jechuudha uummanni waan harkatee fi waan dhabee tolchee adda beekaa jechuudha namni waan harkatee irra dhaabbatee bilisummaa madaala malee waan dhabee irra dhaabbatee kasaara madaalaa jechuudha meemma oromiyaan dhugaa dubbachuudhaaf gaafa wayyaaniin bulchiturra tartiiba qabdi moo ammarra tartiiba qabdi qaallicha kana baadiyyaan guutuun harkan jirtu baadiyyaan waboo keessa sosso'aa jira jechuudha
namicha bakka dhaquu barbaade helikoophteraan dhaqee waraanaan naannoo sammarsee sigale fira milishaa kanaa fi fira kaabinee kana walitti qabee akka waan ummata keessa deemee ummanni hundi isa jaalatu gartee itti oriyaa jedhaniin beekaa ijoollee kaabinee tanaa fi beera kaabinee kana waya bichuu jedhaniiti beerri kaabinee kana ichirraa masruufni isaanii saffaramaa fi itti oriyaan sigale bakka ummanni kan jaalata naamiin sakkareeyyaa fi faarsee bulaan kun biyya alaa tattaa'e. Hunoo laalaa gaa dhugaa lafarra jirtu wanni kaabbutaa jaanfaan kijiba ummanni kattiisa jaalata way jaansi gale diraamaa kana hunda ummanni harka baree jira saniifu ummanni keenya yoo irraanfattan malee sigale waan kana dursinee isin himne jechuudha dursinee isin himne namtichi kun Bahardaar baatii takka ozoon hin geenye hoggi sadiitti deebi'e Bahardaaritti sigale wanni inni goobana juuf sirni darbe goobana daacee lubburraa jaalatan maaliif jaalatan ka abbaa isaaniitii wajji mililikii wajji dhaabbatee Oromoo cabsee kasaaraa arra Oromoon keessi jirtu tana namni gartee lafa kaayee goobana daaceeti jechuudha warra gartee Itoophiyaa nu jaarejuu kana warra Itoophiyaa nu gadhaabe aadaa teenyaan bulu qabdi nuun bulu qabdi jee dhaadatu kana namni kamataa ol qabatan godhe goobana daaceetii jechuudha warra sanbira dhaqeeti waan isin barbaaddan hunda isiniif hin godhaa jira please na deeggaraa jee miidiyaa isaanirra dhaqee namni jalaa dubbatu dhabame beeyma ganjanii kushaasha nuti waan ati taate nu beeyna dheengadda fuuteeti hiree amantii takka ollaa takka naannoon keenya walitti aanu ka amantii takka wajjin waaqa tokko ortodoksii takka jalatti waliin hoogganamnu wal nu ficcisiiftee wal nu qalchiiftee wal nu gudeechiftee lamuu nutti deebi'u jedhaniiti jalaa didan utaaleeti gartee eega jarri jalaa didan OBN irra dhufee jechuudha OBN irra dhufeeti maal je seenaa nu barsiisuus bari nama Boorana jedhamuutu wanta jira wanta bulchuu ture Eertiraa bulchuu ture amma maal godhuu deema way edaan boo Tigiraa Eertiraa nu teenya jee akka ummanni Oromoo hooyee jala qabu ummata Oromoo keessa gartee onnee kaasu yaa siyaasaa nama beekta maasha Allah eessatti kan baratte siyaasaa jabdu ummata kaafte kaa onnee ummata kaafatte kaa ummanni si jala kee maasha Allah ummata aboonuma dammeeyfatee bir ummata way wahuma qaban nama kaan jette anjaartii si gale wahuma beeytu dubbatte si gale wahuma beeytu dubbatte waan hin beeyne silaa isaa fidde akka beekanii mana eeganii janii waan hin beeyne isaa fiddee dubbatte silaa ummanni Oromoo bar amma gaafiin isaa bar gaafii lubbuun jiraachuutii bar waa'ee Eertiraa dhiisii dirre dhawaa dhabuuf deemaa bar ummanni Oromoo Finfinnee gatii kafaluuf tureewuu dhabuuf deemaa bar sigale osoon jijjigaawun dubbatin osoon muyyaaleen dubbatin osoon asoosaa dheengadda wallagga jala buluu turte tanan dubbatin nama birootii kennamte sigale osoo wallo guutuu ummata guutuu Oromoo fuudhanii namaa kennan wallo guutuu fuudhanii namaa kennanii bar lafaa fi ummatallee nu didee falmatee wallo teenye je'ee jala rarra'u jira malee wallo fuudhanii naannoo Amaaraatii kennanii bar sigale baale kana fuudhaniiti bar Soomalee kennanii bar gurraa dhaamolee faa guutuu ni beeytanii guutuu fuudheeti Soomalee kenna muyyaalee dabalii kana hunda akkasitti nuti immoo Oromiyaa jala kanaan ciraati haga tulluu guuleediin fuudhee kenneeti magaalaa Harar tana adaree xiqqoo Harargee keessa jirtu tana babal'ifadhaa jeeni lafa asii babal'isaa Oromoo asii buqqisaa xiqqeessaa Oromoo maal jaa Oromoo hangaafte tana hay bal lafa takkaan dhagee haya baana dhageessiboo yaaboo lafa takkaa Eertiraa keessa jira amma Eertira godaanure Finfinnee dhiifnee Finfinnees dhiifnee Dirree Dhawaas dhiifnee waa hunda dhiifnee Eertira godaannu yaaboo nama kakaafte kaa maasha Allah way nama kakaasuu nama beekta yaaboo
He? Yeah? Bara ajaa'iba natti bara. An hoggin akka taa'ee viidiyoo laallu wanti kun gaafa san ija waanu qara'e moo sammuu teenya waanu qara'e moo waanuma akkanaa tana deeggaruu turre maaliif haasawni isaas salphachiise. Osoon aliif hin jenne baan jettu bara. Quraanni kun hoggi qaramu bara aliif baataa jettee qaraataa. Amma aliif asuma dhiiftee baallee asuma dhiiftee saani jettaati dhayte. Namni silaa gaafii qeeroon kumaatamnitti osoo nama waa beeku taate Oromoos kakaafachuu dhiiseetuma caljeetuma maal godhani beekta? Waan namnitti isaan qeequ tana firraa deebisee fixa. Hattuu tana fuudheeti gartee itti gaafatamummaa jala galchee ergatee immoo nama jibbisiisee yoo qaqqalee ugana namni hattuu sagalee ta'u hin jiru. Hattuu tana fuudheetuma itti gaafatamummaa jala galchee alaabaa Oromoo tana fuudhee caffee Oromiyaatiin lallabu. Dhiifama jee. Hunoolaa alaabaa teessan gadi isinii dhaabe. Daangaa Oromiyaa kana fuudhee fiinxa saraaramu. Amma daangaa keessan ka dur isinirraa sarbame hunda hangaan tiyyaa sarbisiise hunda isin harka deebisee ballafa takkaa jira ammallee lafti teessan kanarra guddoodha. Ilaa eeltiratti isinii jira bahara diimaa isin daangeessa hey na wajji kaa'u zoojee wallaahi anuu asiin galaansi je. Kachi jiru dhiisi nutu warri biyya qananii kana jiru asii qananii tana dhiifnee gallee aduu san keessatti reefi keenya awwalamu. Doomaan ammoo asii joollee raayyaa guureeti haadha raayyaa milishaatti jaaree milishaan gibir as kenni jee haadha raayyaa ittisaa cafaqa ganda keessa. Ilmi immoo dirreerra jiraa beek. Ilmi dirree gatii kafalu jiraa beek. Galgala hoggii dirqama raawwatee haadha saddawwal wayaarra milishaa aliyyi abalu kabbadeen tafarraan miitirqishoon bar milishaan dhufeenna tume yaa ilma kiyya jettiin haati. Kana dhagaye. Haadha raayyaa ittisaa asii boochisa. Abbaa raayyaa ittisaa asii boochisa. Daangaa raayyaa ittisaa. Amma ijoolleen Harargee irraa dhalatte, ijoolleen Baalee dhalatte, ijoollee Gurraa Dhaamolee dhalatte, ta koofiyaa diimtuu uffattee deemtu jira. Ta Tulluu Gooleetti dhalatte, ta Jijjiga dhalatte, ta naannoo Harargee tan inni saamsisu jiru tan ta dhalatte ta raayyaa keessa jirtu jira. Yaaboo bara eegaati waraana kuttee yaaboo ati leenjirra jirta gaayii bar Soomaleen dhuftee Gurraa Dhaamolee illee fudhatte, way Maarree illee fudhatte, si gale jedhaniitti himan. Lafa ijoolleen tun irraa yaatee kursii isaa protect godhu jirtu tana saamsisaati si gale. Isin ammallee eeltirumatti ol yaa'aa jira si gale. Dooma waan beeku jechuudha si gale. Namni silaa even warruma maatu magartee raayyaa ittisaa tanaafuu kabajaa kennuu qabaa jechuudha. Namni waa beeku. Sirni waa beeku. Sirni namaan hoogganamu. Wadallootii tanaa miti sirni namaan hoogganamu silaa nama isa tajaajilu raayyaa ittisaa jechuun nama lubbuu takkitti jijjiirraa hin qabne tana sii kenne jechuudha. Silaa maatiin raayyaa ittisaa kabajamuu qabdu osoo nama waa beeku taatedha. Tana hunda warra gartee waan kana godhu hunda xaraydee silaa gatteessiftee namni guutuun akkasii siidhumaa jechuudha. Nagamarraa asii Oromoo cafaysiisaa, milishaarra jaartee cafaysiisaa, gibiraan gidirsaa si gale. Buusii milishaatiin gidirsaa sangubbarraan yoom buusii milishaa itti xiqqaatte kaan shiftaa akka faqqadaa sanfaa itti jaartee barama faqqadaa maallaqa bakkaan gayatee finfinnee taa'ee bashannanu jira bara mana meeqa jaarrate si gale. Kana hunda itti jaartee waboo gootee ummata zarafsiisaa si gale. Sangubbarraan tokkicha mirgasaa gaafate mataa keessa rashanaa jettee gartee qoree nageenya gaddabarsitee qoreen nageenya nama isin afaan dubbate numa rashanaa jecha mee ummata kamtu sii dhaabbata osoo nama tokkootu eeltiraa nama Boorana jaamuu bulchuu ture jettee dubbachuu dhiisi jannataatu eeltiraa jira osoo jette eenyuutu qawwee sii dhaabbatee sii dhabu. Amma ijoolleen Dillii Tigreen dheengadda akkasii boojite namni 943
loluu jibbeeti si fakkaatte onnee dhabee si fakkaatte maal waan gatiin qabne maaliif dhumne jennamne harka ol qabu jira arrawoo boon kunoon jala seenaa laala akka wanni kanatti akka bishingaa kana walitti hammaaru jirti namni sirna kanaaf dhumuu hin qabu nuti itti himnee jira joolleen isin dirqiidhaan qabee milishaan isin geessu hoggii isaa wali qabanii makiinaanichitti isin buusan harkuma keessan ol qaba harkuma keessan ol qaba eenyu jecha gatii kafalta raayyaa ittisaa kadheen gadda si dura du'e kadheen gadda si dura qaamaa irratti bishooftuu keessatti girgiddaa jala rafu jira buraayyuu keessa khiraanchi hin deemeeti khiraanchi sanuu sadaqaadhaan namni biteetiif sigal tajaajila tokkoon alatti sadaqaa kadhachuu jira jechuudha harkirraa cite ha ijji beeyte ha miilli cite sanuu eenyuuf jecha kana taate jecha uummanni irratti tufaa sigal namicha kanaaf namni gatii kafale tokko ha kabajaa qabu jiru ka isa gatii kafalchiise malee numarraa eegali anuma fa'arraa eegali warra dheengadda asiinutti iyyaa ture afaan nu banaa tureetu arra isa bira kabajaa qabu nuti hagatii isaa kafale dhiise akkasuma raayyaan ittisaati same thing namni diqaalaaf gatii kafale diqaalaan galatan beeytu hagatii kafalchiise qofa kabajjisi jedha ansi himeetiin jira isni himeetiin jira sigal saniifu ummanni keenya ilaaf ilaamee mari'attanii dhaabbattanii noo jechuu qabdan nun dhiisanii maarreen tahani calliftuus duu jirtaa bar calliftuus hidhamaa jirtaa bar calliftee duuti sirraa oolte calliftee roorroon sirraa baate lakkaati calliftuu roorroon si jabaatti lakkaati sodaattuun duuti si baay'atti wallaahi osoo guyyaa isi milishaan ilmaan keessan qabuu dhufe takkaa ollaa keessan qabuu dhufe osoo bakka takkaa hoo itti jettanii sodaadha agartee jaldeeyyiin tun isinii gad hin deebitu isinii sodaatu garti isinii hidhaa sodaatu garti wallaahi sodaattaniis bineensi kun sigale gabri akka dur gabroonfatu abbaan isaa gabroonfatu ture caalaa nama gabroonfata sigale waa takka kabajaan isinii cal jettaniif isin arkachuu ta'isan hin jirtu sheekotiin manzaraatis bitamtee jirti qeensi manzaraatis bitamtee jirti abbootiin gadaa wanni jaamu hin jirtu abbootii garaa qofa sigal tokkoon jiru afaan qabsiisanii jira mee dubbadhu jedhanii sigal yoo sodaattaniitu makan akkatti cal jettanii ta'isan taate namicha kana gabbartan taate wallaahi gatii tana caalaa isin dhufu ta'a dhumaatiin ganaan jalqabe yoo namicha kana daftanii bakka firraatti godhuu baattan booda warri haga mana warra rifeensa mana rifeensaa qabutti mana rifeensa dhiiraa cuftaniiti akka jirutti mana rifeensa dhalaa banu teessan dhiirti xaragamtee dhumte sigale ansi isinumaafin booda dhalaanis isin hin oolu eega dhiira fixee booda isinit deebuuta sigale namichi daabloos jechuun irra macarrashaa sheeyxaanaa jechuudha hoogganaa guddaa sheeyxaana daabloos jedhanii sigale wanni baharri dhiigaa hattiyaa'u kun isaafumaan godhu yoo xiqqoo namni du'uu baate yoo namni wal fixuu baate yoo namni boohuu baate yoo namni buqqa'uu baate jiruun isatti hin toltu ni rakkata sigale ni rakkata dhiigaan jiraataa jechuudha kana isiniitu bakka firraatti godhuu qaba sirna kana no jechuu qabdanii jechuudha no jettan jechuu baattanii mana teessanis isin fixuuta dhufee isin fixuuta yoo duutanillee du'a seenaa qabdu duu qabdanii lakkii jettanii akka dhiiraa duu qabdan malee akka beeraa osoon iyyitanii osoon jettanii cal jettan iyyitaniis isin hin dhiisu barooddanii du'uu turra gatii isinii qaba jechuudha even joollee teessaniifillee lammii teessaniifillee fakkeenya taatanii jechuudha fakkeenya taatanii jechuudha sigale namicha kana yoo isin bakka firraatti godhuu baattan namni tokko bakka firraatti godhu hin jiru waa'ee raayyaa hir'isa biyyaa kana isin raayyaa ittisa biyyaa jettaniin raayyaa hir'isa biyyaatiin jaani waa'ee kana osoon isaan waan kanan eegaliniin
isini barreessan break news oduu amme kaade dablos shaytantichi abiyyi finjuu wadallootii satti kharoora kanaa gakkenne even poolisiidhaanuu yoo nama qabdee kan fiddu taate nama tokkotti kumame sadi isinii kafalla namatti kuma sadi isinii kafalla je'eeti karoorri kun bahee milishaanis yoo nama 4 fidde kuma 4 yoo nama 5 fidde kum 5 akkasitti isinii kafalla jedhanii waadaa seenanii fi gabbaasanii je'eetiin if qopheessaa jee isinii himee ture laaltaniitu yaa boo rabbi nagaa way jettanii du'aa godhaa ooltan laal الخرام من البوردو جاربني سيدي خرامان ولي وجه جيجو معنا نهايته تخنا يقول ربي خدان ربي سكدجا هركان اتخبجا جا ورومو نقي ما يما سيقال ربي خدجا يا ربي نجابوس يتجان نما في الرادور كتمله تيسيت ما يا ربي نجابوس ماليف نبيوتا ساتو غرتي ربي مفودي انغو تنكنين بلاشت نبيوني كله ليبر نبي محمد عليه الصلاة والسلام أصول لولو إلكن تنون دراجة بتبر ماليف نمكسي جالتو سن إرجما ساخن أكسي فدوسن خجبريل الترجت تهاسوسن ماليف بلاشو مت أنغو قريش الرافوديت تنكن وني بلاش إنجرتو جت